Oromiyaan biyya teenya biyyi tee maqalee galii malee. Oromiyaan biyya teenya biyyi tee maqalee galii malee. Dhaqaa naa awwaalaa. Ilaa ya deessee koo tokkittii kumaa olii kan kee ulfinni kee gadi miti oli na keessaa hin baduum kanati naaf gootee na deessee sossobdee ana urursitee utuu ofiin nyaatiin anaan na quubsitee ofii gurjaa bultee anaan na raffifte ofii utuu hin baratiin anaan na barsiiftee ofii garaa martee anaan na quubsite ba'aa uddeellattee jala siqxee baattee Gad jettee goophaatee dugdaa luluqqaatee ofii bututtuu uffattee ana daara baaftee anarra dabartees ormaaf garaa laaftee maaloo nooraa jettee gadi baatee simattee nyaachiftee obaaftee daara isaanii baaftee miilla irraa dhiqxee afaa isaanii aftee isa ofii hin qabne gibira gabbartee seetoo isaanii keessee callaayyuu ammaartee gumbii isaanii guutte. Dhadhaa mataa dibdee aannan ho'aa baaftee, jiisaa muuxachiiftee damma afaan keessee, akkanattiin kunoo diinni malaan dhuftee oobdiitti wal geessee, suuqa oo'ifattee gemmoo bira teessee, utubaa qabattee semmoo manaa yaabdee manaa nu baasuudhaaf nu dhiibuu jalqabde. Nu dhiibdee nu dhiibdee ala nu baafattee keessummummaa nafee haadha manaa taate. Ilaamee haadha koo harmee koo Oromiyaa yaa kabajamtuu koo qananiituu biyyaa ani egaa dhalli kee kunootti siif jira amman diina dha'ee man'ee isaa in jira baradhee siif galeen buqqisa hundee isaa nama ta'een dhufaa na eegi ya deesse jedhee waadaa seeneen barachuudhaaf ba'e ogummaa argachuuf kunoo mooraa ga'e. Diinnis na argatee mana barumsaatti kobbeedhaaf dabtara akkuman baadhetti An kanan falmadhee lafa abbaa kooti, lafa idda handhuura koo oobdii haadha kooti, kaballaaf dhiitichi sababa maaliiti? An dhiitamuuf hin baane barachuudhaaf malee, beekumsa argadhee irruu koo madaalee, abjuu koo dhugoomsuuf fedhii koo takaalee, tarkaanfiidhuma tokko duratti aggaamee, mul'ata ijoollummaa arguudhaaf naagamee, guyyaa fiigaa olee halkan gurjaa bulee, ija of dhukkubsee aara dungoon ulee, Agabuun na waadee garaa koo maradhee qoonqoo koo of qoorsee garaachaa gubadhee 9 achi ol ka'ee 90 taa'ee amuummiin naaf gamee irriba lagadhee kitaaba luqquumee qola duwwaa godhee dabtara arraabee lafee isaa nyaadhee borii koo fooyyessuuf dirqama fudhadhee dirqama hangafummaa adaraa haadha koo tamsaasa doofummaa abdii kan abbaa koo bilisummaa arguuf fedhii lammii kootii of kennee falmachuuf daarii maatii kootii. Uleedhaaf harkaanii lukaanis dhiitamee qaamaa mammadaa'ee fuulas kabalamee lafarra foqoqee awwaara siphadhee jalaa miliquudhaaf lubbuu koo tufadhee gaaffiin koo deebiinsaa dullaadhaaf rasaasa lafeedhaa caccabee albeedhaan qalamee haati koo na eegdi maaloo isheef gamee anaaf hubachiisaa akkan fagoo deeme dhaqaatii itti himaa akkan wareegame. Maali wanti kun abjuun edaa arge naasuun irra kutee kan somba na orge hirribaa na kaasee kan na haasofsiisu sammuu na takaalee nagaa na dhabsiisu bineensi daggalaa achoon natti galte waan koof waraabessi oobditti ol na horte manatti na doorsisuu qobummaa koo arganii haadha hiyyeessaa ta'uu koo sirriitti hubatanii. Anis dhala qaba. Anis dhala qaba ilmoo koo tokkittii isheen amma galtee siif qotti qoricha iddoo si mancaastee bakkeetti si bittinsa akka inni hin sochooneetti daarii koo naa cimsaa. Egaa mootummaan kee ga'eeraa dhumisaa eessa abbaa kee lixxa ammas si bittinsa. Kunoo toliyoottan ishee qeerroo mataa daabee korma kutattuu dhalaa ijoollee jajjabee meerree miiltoon keessan ilmoon koo eessatti haftee isheen seenaa abbaa ishee dhiiga diinaan caaftee. Ilaamee haadha koo armee koo kuulanii akkamiin siif bariitee guyyaan har'aa kuni dhalli kee milkoofnee hirmii kee baafadhu sabbata keetiinis mudhii kee hidhadhu. Wayyoo yaa dhala koo wayyoo yaa dhala koo tokkitti akka kumaa maaloo maaltu mamee mee dafaa natti himaa anaa nyaatu dhala koo xobbeetti si kutanii otoo siif hin darbiin akka baate tafte anaan eenyutti na dhiiste eenyutti na laattee kan qubaa falatte maaloo yaa dhala koo maaloo yaa dhala koo maaluma si kutee daalachooftuun gadhee eessatti si nyaatte. Ola deemtuu koo karaatti deebiftee qoomi kee onneen kee kan rasaasaa taate anaa nyaatu kormee koo ani iddoo kee haa kutu. Luka isaan sadii ta'e inni jirma baatu. Anaan maal naan malte yoo lubbuun si baate. Eenyuutti na dhiiste, eenyuutti na laatte? Foon ishee gubee haa nyaatu abdii xiyyaaraa. Gooti ishee haa gubuu kan mudhii zinnaaraa. Anaan na dhiibbattee manaa na baafattee anarra dabartee kichuu koo fudhatte. Uleedhaan aleeltee harka ishee aboottee sammuu mucaa kootii kan rasaasaa goote. Maali gaa abdiin koo ergan manaa ba'e, miixadhee guddisee ergan dhabduu ta'e? Maali yaa uumaa koo, maali yaa uumaa koo, kanaa carraan koo kun? Tokkittii koo hudhaatti kuttee diin maaf narratti ilaalte? Maal sitti yakke? Maaf narratti goobsite warra dhala bakkee? Maaf na shakkisiista har'as jiraachuu kee? Kadhata koo hundaaf kanadhaa deebiin kee? Keessa koo gubatee onneen na boba'ee, boqonnaan dhabee ol galee gadi ba'ee, dhiiga koo tol daffee sammuun na madaa'e. Uuu jedhe danda'ee hin jiraadhu utuun kana arguu. Gumaa dhala kootii adaraaf na abbaasaa. An jiraachuu hin fedhu, ka'een of rarraasa. Natti hin dhiyaatinaa, na ilaalaa ilaalaa. Yommuun obbaafadhu ilmoo koo biratti dhaqaa na awwaalaa. Suuta deemu. Haleelu haleeli kaayala.